Fannoorra osoo jirtuu amantii hattichaa gara mirgaa kan fudhatte gara keetitti nu dhiyeessi. Nuti badii keenyaaf murtoo du'aaf kan taanu yoo taanu cubbuu keenya ni amanna. Gooftummaa kees ni kabajna. Gooftummaa keetiin yommuu dhufte yaa gooftaa nu yaadadhu jechuun hattichaa karaa mirgaa wajjin iyyina. Ammas gara qorichaa addunyaa gara isaa aarsaa ta'etti gara tiksee keenyatti fannoo mukaarratti fannifamee yommuu haati isaa argituun boo'atii akkas jette. Addunyaan fayyina fudhachuu isaatiin ni gammada. Yaa mucaa koo uumaa koo fi qoricha koo jireenya hundaaf jette gara ishee ati obsite gara fannoo keetti yommuu ilaalu marmaan koo gubate jette haa jedhu.